Galanii otoo isheen isaan jechuudha, hojjettoonni lamaan kun otoo quba hin qabaatin tikkeetti kutanii fi biyya san keessa block isaan godhanii, biyya san keessatti akka isaan deebuutii hin dandeenyetti kan isaan fuudhanii gara biyyaatti darbatanii. Kuni wanta baay'ee nama rifachiisu jechuudha. Maaliif isa caalu arganna. बुझो न बाबू आंडू पांडू रे, घर हमार काठमांडू। Lamaaniyyuu walii galanii otoo isheen isaan jechuudha, hojjettoonni lamaan kun otoo quba hin qabaatin tikkeetti kutanii fi biyya san keessa block isaan godhanii, biyya san keessatti akka isaan deebuutii hin dandeenyetti kan isaan fuudhanii gara biyyaatti darbatanii. Kuni wanta baay'ee nama rifachiisu jechuudha. Maaliif isa caalu arganna, isa caalutti darbinaa jedhaniitu waliin mari'atanii otoo hin beekin gaafa gara biyyaatti darbatamanii hedduu tokko nama aarsa jechuudha. Maaliif namni karoora qabaa, kaayyoo qabaa, wanta hojjechaa jiraatullee qabaachuu danda'a biyyarraa, akkasuma immoo maallaqa ofirraa qabaachuutii dhiisuutii danda'u yookiis immoo jechuudha. Namni bakka karoora hedduu qaba jechuudha. Yeroo itti ba'anii fi yeroo itti galanii karooran jechuudha namni kan deemu. Otoo isaan hin beekin isaan walii galanii tikkeetti isaanii kutanii gara biyyaatti galchan hojjettoota isaanii. Ashamaa, harka fuunee hordoftoota kennaa jaalalaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaadha, rabbiin galanni haa ta'u jecha. Haaraa kan dhuftanii nooraa, baga nagaan dhuftanii, hanaa dhufu isin jedheera. Chaanaalii kana immoo subscribe gochuutii hin dagatinaa isiniin jedha, obboloota kooyi. Akkasuma immoo namoonni dhaggeeffattan like godha. Like isin naaf gootanii isin homaa isin hin miidhu jechuudha. Dhaggeeffattaniirtu waan ta'eef iyyuu like yoo naa gootani anaanii viidiyoon kun bira akka ta'u ga'u, akkasuma immoo anaanillee na jajjabeessa jechuudha. Kanaaf iyyuu na jajjabeessuu like naa gochuutii hin dagatinaa isiniin jechuuti barbaada. Har'a maal qabattee dhuftee naan jechuutii dandeessu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ani mana kana keessa yeroo dheeraadhaaf jiraadheetiin jira, garuu guyyaa tokko waanuma akkasiitti yaaditoo hin beeku jechuudha. Bilbila kee fidillee yeroo naan jedhan bilbila koo fuudheen itti geessa. Sababni bilbila kee fidi jettuuf immoo yeroo baay'ee jechuudha, ishiin iPhone fayyadamti, kan kun immoo Samsungidha jechuudha. Waan game garaagaraa taphatte jechuudha niitiin kiyya yeroo tokko tokko kan kootirra jechuudha. Sababni isaayyuu bilbila ishii badaa xuxuquun beektu jechuudha. Bilbilicha ilma ishiitu bitee kenneefi. Kana isinii kaasuun koo maalidha yoo jettanii, obboloota otoo hin taane hojjettoota lamaatu jira jechuudha. Innis maal ta'ee, madaamii lamaantu walitti dhufuu eenyudha jechuudha, gooddanyoota jechuudha. Gaafa kana isaan gaafa walitti dhufan kana hojjettoota isaanii fuudhanii walitti dhufan jechuudha. Maaliif namoonni walitti dhiyaatan jechuudha, hojjettoota isaaniillee yeroo fudhatanii wal bira dhaqanii hin jira jechuudha. Kana sana booddee hojjettoota isaanii kana fuudhanii wal bira kaa'anii isaan kan gara nyaata isaanii, gara tapha isaanii dhaqan jechuudha. Isaan kushiinamatti gatanii sana booddee wal wajjin taphachuu waan akkas akkasiitu jira waan ta'eef, wajjin taphatanii bilbila isaaniillee waliif laatanii ijoolleen kun jechuudha. Akka sanatti kan isaan wal biraa galanii sana booddee ijoollonni kun wanta jiru hunduma isaa waliin haasa'uu, wal wajjin taphachuu, waa'ee bakka jiran keessattis jechuudha, waa'ee hojjechiistuu isaanii, ammeenya ishii, ishiin tokkittiin jechuudha akka ishiidhaaf ta'ee hin jirre, baay'ee akka ishii darartu, mana keessatti amala akka hin qabne, akka ishii cinqitu micayyoo kanatti himte jechuudha. Wal firooffatanii goddanya walii godhatanii waliin haasa'u waan ta'eef. Sana booddee maaltu ta'ee jechuutii dandeessu jechuudha. Otuma kanaan jiranii hojjettoonni kun maal kan isaan hojjesiisan jechuudha. Jaranna bira jira, dhiifama. Warri hojjesiisan dubartoonni kun maal godhanii, ishii takkittiin jechuudha bilbila ishii jechuudha hirkaa fuutee warratti waan ta'e sii buusaa waan tokko tokko jettee ishii takka harkaa fuutee appilikeeshinii ishii ofirratti hiite jechuudha. Appilikeeshinii ittiin micayyoon isaan argachuutti dandeessu kan ishii fayyadamtu sana jechuudha. Sana booddee maaltu ta'e hoo jettan, ijoolleen kun waan hundumayyuu wajjin haasa'u. Micayyoon takkittiin jechuudha manuma sana keessa niitii wajjin hin naqxi, walitti dhufulleen waan ta'eef iyyuu hojjettoota sadi baastee jirti jechuudha. Achi keessa kan ta'uufi didee akka ba'aniif haala mijeessiteefi turte jechuudha. Sana booddee bar hojjettoonni hin taanee fi aniyyuu yeroo meeqa jechuudha hojjettu ishii jechuudha, ishiin ta'uufi dinnaanii achi hojjettoota hamma kana haala mijeessee fi baasatan ture, kanaaf iyyuu hin rakkatin, achi keessa ba'ii sin baasa, haala sin mijeessa jettanii tole jedhanii walii galanii guyyaa qabatan jechuudha. Guyyaa herega qabatanii maal goote madaamin takkittiin Silkii ishee ofirratti teerti waan ta'eef iyyuu madaamii ishee sanatti bilbiltee jechuudha. Ishee baasuudhaaf haala mijeessituuf sana akkasitti wanta jiru hunduma isaayyuu akka ishiin hojjettuu ishiillee jechuudha. Duraaniyyuu ishiitu na jalaa baasaa ture akka sanadha jettee itti himte jechuudha. Sana booddee guyyaa itti isaan wal beellama mucayyoo sana baasuudhaaf hin beekuu dhaggeeffataniiru waan ta'eef iyyuu jechuudha. Hin eeggatan jechuudha isaan immoo jechuudha jarri lama. Itti kutanii fi ijoollee kanaaf harka isaanii duwwaa achi keessa biyya sana keessa bilook isaan godhanii gara biyya isaaniitti isaan darbatan jechuudha. Kanaaf maal jechuutiin barbaade yeroo ammaa kanatti jechuudha teekinooloojiin babal'ateera waan ta'eef iyyuu afaan keenya hin beekan jettanii afaan illee akka argitanitti bira teessanii ammeenya isaanii hojii isinitti baay'atee isaan sin rakkisu nyaata sin dhorkatu wantoota garaagaraa jechuudha akka hin haasofne hadaraa keessan isiniin jedha maaliif rikoordillee waraabbatanii googiliirra seenanii jechuudha afaan isaaniitti waan barbaadanitti hiikkataniiti dhaggeeffachuu waan barbaadan gochuuti danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo taasisaa haasaa keessan keessatti akkasuma immoo jechuudha bilbila keessan bilbila fayyadamtanii otoo kophaatti banattanii kan nama wajjin ittiin haasoftan jechuudha icciitii dhuunfaa keessanii otoo kan hin jarri hin beekne jechuudha. Otoo kophaatti banattanii natti tola jechuudha. Darbees immoo bilbila keessanii bantanii otoo itti kennuu itti baattan otoo bilbila keessanillee paaswordii itti godhattanii hedduu namatti tola jechuudha. Kanaafiyyuu bilbila keessan paaswordii itti godhadhaa. Darbees immoo wanta haasoftanillee of eeggannaadhaan haasaadha isiniin jedha obboloota koo keessumattiyyuu obboloonni haaraa jechuudha. Biyyarraa reefu as dhuftanii namni kaayyoo qaba hojjetatee jijjiiramee galuudhaaf jechuudha. Maallaqa baasee wanta hedduu keessa rakkina hedduu keessa darbeeti kan dhufu dhalli namaa. Kanaaf iyyuu of eeggannoo taasisaa isiniin jedha obboloota koo sagalee isin haasa'uudhaan isa ta'u kallattii garaagaraatiin afaan keessanii gara afaan isaaniitti hiikkatanii dhiibban kun akka isin hin qaqqabne isiniin jedha. Ijoolleen kun kan isaan bakka mucayyoo tokkottiin ta'uu fidinnaan durallee hojjettoota achi galanii niitii waan rakkistuuf haala mijeessisiiftee fi baasaa turte waan ta'eef ishii kanaafis immoo haala mijeessitee gaafa baasuudha jettu sa'aatii isaan irratti baduudha kaasan irratti isaan lamaan iyyuu tikkeetti kutanii gara biyyaatti eeganii ijoollee kana akka sanatti kan isaan gudii isaan godhanii jechuudha. Kanaaf waan akkanaa kun akka isin hin mudanne akka isinitti hin dhufnee fi isinillee of eeggannoo taasisaa isiniin jechaati. Egaa obboloota koo kana gaafa isiniin jedhus immoo hin sodaatina jara jechuudha. Bakka hojii keessan hojjedhaadha. Mirga keessanis immoo dubbadha jechuudha. Isaanumatti bilbila keessanis immoo waan hundumayyuu jechuudha ogummaadhaan itti fayyadamaa isiniin jedha. Isin sodaachisuudhaaf miti immoo akka isinirraa barattanii fi viidiyoo kana jara bira taa'atan hojjechaa jira waan ta'eef dogoggorri wantoonni garaagaraa jechuudha sodaachisaan hojjechaa jira waan ta'eef na okkalcha jecha viidiyoo biraatiin hamma deebinee walitti dhufnutti nagaan naa turaa. Akkasuma immoo laayikii warra sabskiraabii goone immoo sabskiraabii godhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.